harkafune akam jirtu dawatto ta kenya kabajamo oduu harraf jenne qabanne dihanerra oduu harra walin anabdi fiteti mummen ministerota etiopia obbo haile mariam desaleñ etiopian gamakarora guddinati if transformation etin gali karor fatte daqabuf hunde misoma kana kante ummat etiopia motuma biyebulchu walin te hojjechu sati jedani wagga hara ilalchi sega fifth day bi corporation broadcast etiopia walin gudanin barresan congress federalisti oromo obbo bakala naga ammo hoggana dhuga dubbatu dibe male oto jirate wanti biyetti kesetti taatti jiru kan isan jedanin fallada ajechun oromia media network it himani gutuma gabasakana akattanu tiyat waita etiopian barahara kumala maftor basimachatti jirtu kanatti mummen ministerota etiopia obbo haile mariam desaleñ simanna barahara ilalchi sega fifth day bi corporation broadcast etiopia walin tasisanin barot kamchalatu ummat etiopia barakumala maf jat nu walin tausa amerkane susatin karor guddinaf transformation nutilafa kawanne akkasafisan galisa daqabu tasise jedan kanze wede gize iyegolabete yemetta yebalebetnet simmetna astwazo ye tilik utet no biye no mosta ye utetochachin hullu meseret iyo no ከዚህ በፊትም በተደጋጋሚ ህዝብ የልማት መሰረት ነው ህዝብ የመልካም አስተዳደርና የዲሞክራሲ ዋነኛ ተዋናይና ለውጥ እንዲመጣም ከተፈለገ ወሳኙ ህዝብ ነው ብለን የምንናገረው ነገር በተግባር በብዙ አመታት ውጤት እየጎለበተ የመጣው ውጤት ከመሆኑ ጋር ተያይዞ በተለይ ደግሞ በ2006 ዓመተ ምህረት Barresan Congressi Federalisti Oromo Obbo Bakala Naga Garu Bara Kumala Mafja Akesat Ummat Ethiopia Kesatu Ummat Ni Oromo Gaffi Mirga Abbaq Abenyumma Efatev Jech Tarkam Figur Gudda Gama Motummatin Irratifut Atamen Jibba Motummaf Kabu Yero Kam Chalatu Yero Tisagaleto Kombaye Ipsate Dajadan Kandamane Ni Gudda Ni Nama Ugaadubbatu Kandamane O Gana Ni Ugaadubbatu Alamera va era kinkenya hudali sigala sisitu kana male indi sangira ni falla wambi sigala batita ademu sabni sarkanti gurgutta agashise dibasa isater indi sangai yefatani baye sangi kofun mukin sakari jerame mukin sakari akanjire hanna sani chakani dagaji isahan dimata sani kindebalani Obbo Bakala Naga itti dabaluunis dhabamuu bulchiinsa gaarii irraan kan ka'e uummanni Oromoo yeroo ammaa humna waraanaa command postiidhaan bulaa jira jedhu. Bara kamiyyuu caalaa daran irratti miliyuun yerootti fufe akkanaa galutti. Bulchiinsi gaariin dhabame sabni yeroo ammaa keessattuu Oromiyaa keessatti humna waraanaatiin command postiidhaan bulaa jira. Walitti bu'insa yeroo adda addaatti biyyattii keessatti dhalataa tureef kallattiin harki mootummaa biyya bulchuu keessa jiraachuu utuu beeknu uummatni keenya nu waliin jiraachuutu karoorri keenya akka galma ga'u taasise jechuun of goyoomsuudha jedhan obbo Baqqalaan. Gama misooma qonnaatiin jijjiiramni guddaan akka jiruu fi homishni akka karoorfatameen olitti guddachaa jiraachuu kan dubbatan mummeen ministeerota Itoophiyaa keessumaa bara 2006 keessa homishni midhaanii harka 15 guddatee jira. Kun ammoo qotee bulaan keenya hagam tokko yeroo kam caalaattu jabaatee bifa ammayyaatiin qotataa jiraachuu mirkaneessaa jedhu. የግብርናችን በተለይም ደግሞ በዋና ዋና ሰብሎች ምርት ዙሪያ በምናይበት ጊዜ 15% ጭማሪ እድገት ያሳየበት አመት ነው 2006 አመተ ምህረት ኦቦ በቀላ ነጋ ገመሳኒቲን ኦቦ ኃይለ ማርያም ደሳለኝ ቆቴቡላ ዋይሳ ሐሳን ከን ዋንጅሬኛ ሳቤ ከን ነቲን ፈካቱ ጀዱ ጅሬኝ ነሞተ አንጎ ሲያሳ ኦፈርካ ቀበኒ ዱጉማን ጅጅረሜራ ገሊን ኢሳኒስ ጉደቴራ ሀተውቲ ቆቴቡላን ቢየቲ ጣውሌ አርጋቹፍ ሚሴንሰ ሞቱማ ቢየቡልቹ አከተውፍ ድርቅሲሳ ሆሚሽኒሳ ጉደቹ ሐሳውን ኩን ነመቃን ፈቺሳ ጀደን ለፈሳራ ቡከይ ለፍትሳ መቃ ኢንቨስትመንት ይንጎርጉራሜ ለሐቂሱ አበይ ዋኛሱ አበይ ካራራሮር አጅራ ባየ ሳናን ነፍስ ነው ሁለት ትይት
kanafi inni kan jirani kote bulan jireni sa wan jireni sa bekanu natti fakkan malefi rakkini biye sana kesa jiru amharra ho amma taw fratte taw kan kenne wajiru siddo iddotti misenso tidaf bo asia sati jetti dara garu ma kudadde awon kan awon ma kenne rakki le misenso taw taw jaji namoonni muraasni warri mootummaatti kan fooqii guddaa ijaarrataniiru lafa hirmatanii sooromaniiru kaleessa miillaan lafa deemaa turan irra makiinaa kobraa guguddaa bitataniiru hoteela guguddaa keessatti bashannanu guddinni isaan jedhamu isa kana gaa isaani isaan bira jiru natti fakkaata malee akka walii galaatti saabni keenya qotee bulaan keenya rakkinaaf gadadoo keessaa hin baane. Filannoo dhufaatti jiru ilaalchisee bifa demokiraasii fi walaba ta'een akka geggeessamuuf mootummaan maal gochaatti jira gaaffii jedhuuf obbo Haayilemaariyaam Dassaaleny akka jedhanitti. የምርጫ ተዋንያን ሶስት ናቸው። አንደኛውና ዋንኛው ተዋንያን ህዝቡ ነው። መራጩ ህዝብ ነው። ሁለተኛው ተዋንያን ገዢው ፓርቲ ያደግ ነው። ሶስተኛው ተዋንያን ተቃዋሚዎች ናቸው። ስለዚህ ምርጫ በገዢው ፓርቲ በያደግና በተቃዋሚዎች መካከል የሚደረግ ፉክክር ነው። በዚህ ፉክክር ውስጥ ደግሞ ዳኛው ህዝቡ ነው። ፕሬሲ ወለባ በለሰኒሩ ሰገሌ ኡመታው ካምሳት ጅሩ አከ ኡመት ጉረጎዳቴ ዋህን አገኘፍ ሚዲያ ጅራን ሁንድ ጩፈኒ በየቲ ከሰት ፍለኖ ወለባ ንጅራ ተጀቹን አብጁድ ጅድ ኦቦ በቃላን ገመሳኒቲን ትጃቹ ዳፍዋም ሙርቴፈከን ሆተ እመለ ማሪ በነኒ ሰክሪ ፍለኖ ደርፈ ማንፈካታ ቦርዲን ፍለኖ ዱጋ ወለባ ወለባሚቲ ከረፉ ድራማሎ ጎኔ ዲሞክራሲ እንደሱ እንደኛ ሚዲያ ወለም ንግረሞ እንጂሩ ፕሬሲ ወለም ንግረሞ እንጂ ባለጀኑ በረከና ፕሬሲ በለሰኒ ፍቀን ሸው ማጀርቱ ቹልቹልጀቱ ለመሰዲ ሸብየ ከሰጀርቱ ዩኦኒ ዘዲ ሶርኬስተር ያኒ መቃዳ ታት ከነኒ ቢያር ያኒ ጽፈኒ ፍቀን ለሚ አከኝ ጉራ ጎደ ተዋ ለጀ ፈኒ ጎካጅሩ አመ ሚዲያ ሸው ማከሰኒ ዘነዩ አልሜ ከኒ ሳንጽፉ ያለም ወይስ ኦፍ አሜሪካ ጽፉ ያል ወራ ካንጽፉ ያል ጉራፊ ከነማ ዱት ቱድ ወጣፈ ማለ ወንጀል ተማጅሩ ተቆዩ ኮፒ ዲሞክራሲ ትዋወል ፈጣጥ ይክ ሰውም የማ ብራደ በራ ወጂ ከኒ ማለ ኩን ሁንዲኑ ሐምሌኑን ቡሱ ካንጀዳን ኦቦ በቀላ ነጋ ጥሙረረትስ ኡመቲ ኦሮሞ ደማቀራ በከዱር ቱሬሰና ሂንጅሩ ጀዳን ገርገር ቺተኒ ያዳዳዳቲን ሲያሳዳን አመንቲዳን በከጠሎታቲን ወልሂሩን ሐፋጅ ሚዲያ ከሺከረሞ ኮሪዮ ፍቲን ባስኒ ሳባፍ ሰደሌታኒ ሳብኒ ረክኒ ሳከኒ ትመት ኡጋብ የፈሰጁ አከበር እኛ ለጅሩ ፈተወር አርከወል ቀበቴክ ትሜ ሁጀቱ ጎቹን እንኩን ተርካ ቀብሶ ኦሮሞ ሐር እረገ ጉዳ ከነገ ያድኛ ረቲ ሙዚቃ ጅር OMN TV OMN TV ወዲና ሸዋል ጣማጋላ አምቦኬ ሰቴዶ ሂሳ ቦምቢ ኮንኮላታ ሞቱን ማረት ሮቢ ገልገለ ተልማማን ገረ ሰዓቲ ለማረት ተቀበ ሀገ አማት ኦንሰ ከናፍቃም ኢትጋፈተሙ ማፉደቴ እንጅሩ ሀተው መሌ ሁምኒትካ ሞቱማ ኢትዮጵያ ናሞተ ኦንሰ ከነራወተኒሩ ጀዴ ሸክ ሬባፍ ሂዳጅራጅ ጅራታን ማጋላ አምቦ አከ ኦሮሚያ ሚዲያ ኔትወርክፍ ሂማኒት ሃሉማ ወልፈካቱን ጎዲና ወለገባሃ ማጋላ ነቀምቴፍና ነዋሲቲ ጋፊ በረቶታ ደግርተን ጀቹን ሁምኒትካ ሞቱማ ኢትዮጵያ ጅራታ ማጋላ ቶኮቶክ ዶርሲ ሳፊ ሬባ ጅራቹ ጅራታ ነቀምቴ ቶክ ኦሮሚያ ሚዲያ ኔትወርክፍ ሂማኒ ኡስማን ኡኩሜ ገባሰ ደበለታ ቀብ ጅራታን ማጋላ አምቦ ቶኮ አከጀደኒቲ ቃማን በከምነን ኮንኮላታ ሞቱማ ረት ዶይን ሰደቀበን ወልቀበቴ ጅራቶኒ ማጋላ ሁምነቲ ካቲን ራርፈማ ከጅራን ዱበተን ያልከን እንገዳና ንሳ ለማፍ ወለቀት magala ke satti kamne be kamne bombi darbate konkolata humna warana federala kan homacho gara bulchita gudin ultashawa jirutti nanno tanatti kan darbatane sabbu matanam battal matanatti namonni afurwai kan madani da nam noksu namni lubbun salle darbe fajira kan jira mutto de fannon jiratore sakana okabatu ma kanalde namni afurakamida me konkolatan sun kamne akka gubateda
Garreen kun hojjettoota mootummaati. Haaluma wanti sun uumameetiin magaala sana keessatti hawaasni daandii gubbaa deemu goodaadhuma konkolaataa keessaallee bu'eeti kan reebamaa ture. Daandiin cufamee namoonni guutuma guutuutti gara mana hidhaatti guuramaa turanii. Iddasuma sababbinuma sanaatiin qabattee haalli godina sanarra jiru akkuma jalqabaa kaasee ammaammaattillee magaalaan afaanuma qabuutiin uummanni gadi bahuun danda'u galgala sa'aatii tokko dabarraan daandii gubbaatti akka horiitti kan ilmoon namaa qalamaa jiru reebamaa jiru hidhamaa jiru haalli isaa baay'ee yerumaa yeroodhaan nama sodaachisaa deemaa. Sababaan dho'iinsa kanaa qaama bilisaa irraa mirkaneeffachuuf yaaliin Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkii taasise hin milkoomne. Dhimma maastar pilaanii Finfinneetiin wal qabatee barattoonnii fi jiraattonni magaalaa Amboo mormii karaa qajeelaa gaafataa waan turaniif humna tikaa mootummaatiin tarkaanfiin ajjechaa uummata irratti raawwatamuusaa jiraattonni dubbachuu isaanii gabaasuun keenya ni yaadatama. Haaluma walfakkaatuun godina Wallaggaa Bahaa magaalaa Naqamtee keessatti humni tikaa mootummaa magaalaa keessa bobba'uun jiraattota hidhaa jiraachuun dubbatame. Akka jecha jiraataa magaalattiitti humni tikaa mootummaa lakkoofsaan baay'ina qabu magaalaa keessatti bobba'uun garee gareedhaan magaalaa keessa socho'u akka jiru dubbatame. Sallatti afraniinu buufatanii jiru. Karaa horii baardaan itti naqatetti seenurra masaraa kumsaa morodaa kan jedhamu jira. Masaraa kana keessa buufatanii jiru. Gama Jargee naannoo jedhamu immoo jira. Kutaama bulchiinsa magaalaa Naqamtee keessa achi naannoo sanas ganda duwwaa lama iddoo jedhamee beekamutti achisi buufatanii jiru. Gama Finfinneetti magaalaa Naqamteetti seensisuun immoo kondominiyeemii Wallaggaa Yuunivarsiitii hojjetootaaf ijaarame kan hin curamaranii jira. Achi keessa qubatanii jiru. Gama Gimbiitti Naqamtee seensisuun immoo goda naannoo Soorgaa jedhamu. Yeroo ammaa jiraattonni magaalatti humna tikaatiin sakattamaa kan jiranii fi magaalattiin sodaa jala jiraachuusii jiraataan magaalaa Naqamtee nuuf himaniiru. Humni kun yoo tikaataa hin qabu nama karaa deemuudhaaf isaanii kattoota addaa jedhanii dhuma sakatta'u. Kanaaf nageenyi sitti dhagaafu waraana gidduu gaafa deemtu maal akka jiru hin beektu garuu sochii waraanaa gaafa jiru sodaan uummatatti ni dhagahama. Kanaaf yeroodhaan. Mana nagadaas maalif yeroodhaan cufanii galuun jira yeroodhaan madaatti deebi'uun jira. Jiraataan kun itti dabaluun humni tikaa kun sababaan magaalattii marsuu danda'eef gaafilee mirgaa barattoonni kaasaa turanii fi leenjii marsaa lammataa barattootaaf kennamuuf qophaa'aa jiru kan walqabate ta'uu himanii jiran. Mootummaan naannolee Oromiyaa fi naannoo sabaa fi sablammootaa fi uummattoota kibbaatti bara haaraa Itiyoophiyaa bara 2007 sababeeffachuudhaan hidhamtoota 4,000 oliif dhiifamne godhamu waajjirri pirezidaantota naannolee kanneen beeksisanii gabaasa dabalata Alamaayyoo Qannaa. Namoota dhiifamni godhameef keessaa 3,146 kan naannoo Oromiyaa yommuu ta'an 1,107 kan ta'an immoo naannoo sablammootaa fi uummattoota kibbaa keessaati. Hidhamtoota kanneeniif dhiifamni kennamuu kan danda'e turtii mana hidhaa keessaatiin amala gaarii kan agarsiisan yakka godhanitti kan gaabbanii fi uummata waliin nagaan jiraachuuf qophaa'oo kan ta'an jechuun miidiyaaleen biyyattii gabaasaniiru. Waajjirri pirezidaantii naannoo Oromiyaa akka beeksisetti immoo hidhamtoota yakka shororkeessummaa dirqisiisanii gudeeduu saamicha malaammaltummaa fi lammiilee karaa seeraan alaatiin biyyaa baasuutiin hidhaman dabalatee dhiifamni godhameeraafi. Dhiifamni kunis akka lakkoobsa Itiyoophiyaa fulbaana tokko bara 2007 irraa eegalee akka hojiirra oolu waajjirri pirezidaantii naannoo Oromiyaa beekseera. Gama biraatiin barreessaan koongireessii federaalistii Oromoo obbo Baqqalaa Nagaa akka himanitti akkuma mootummoonni darban gochaa turan mootummaan ammaa kunis namoota dabalataa hidhamaniif bakka bal'isuuf jecha warreen yakka sasalphaa hojjetan gadhiisaa jira jedhan. Keessattiyyuu namni keenya sabni keenya sabni Oromoo inni mana hidhaa keessa jiru harka 100 keessaa 90 inni ta'u erga hidhame waggaa 20 kan ta'e erga hidhame eeguma jara dhufanii mana hidhaa keessa kan jiru kan namni tokko hin yaadannetu mana hidhaa kana keessa jira. Ammas immoo gidduu kana inni isaanii keenya jedhamu egaa. Yakka adda addaatiin akkuma beekamaa hannaanis maaliinis warra ta'e warra rakkina ikoonoomii irraan ka biyyattii keessa jiru irraan ka'ee yakka hojjetanii hidhamani malee yakkamtoonni ilaalcha isaaniitiin siyaasaadhaan hidhamani tokko isaanii iyyuu hin qabne. Obbo Baqqalaan akka jedhanitti yeroo dhalattoonni Oromoo himata malee ji'oota 3 ol mana hidhaa keessatti rakkachaa jiran kanattii fi olaantummaan seeraa hin kabajamne kanatti mootummaan miidiyaatti bahee hidhamtootaaf dhiifama godheera yommuu jedhu nuti ni gaddina jedhaniiru.
Mereka tak perlu negara yang mahu nama fakirnya, sesama ianya sedar berita, sesama ianya tanah jiwa itu berani. Amma namun ni bahin, ni akamane hima kamane ergo ma baratun ni universiti orang mukesa esoci master tulani sendiri di bawah khabar ini khasan ilah sih. Nalno dan berdollo ti nama jatami afur. Gembira nama ibah tidam. Ambora nama ibah tok ibah nama sentama ulkumane akhir sejir harakan. Harakan. Amma motor be harar gejasas. Wan ada datin. Si mata mana yang mau nih aman ini jiran. Kalau sini tu kemana ni? Man ni murti. Si man ni rasanya neti. Wabi angga. Isa jadi muaja jille. Inda is nu. Man ni murti sungguh sesi dah. Sesi jiran aman. Ma kita ni rat dan budelo rat. Isa masih hari jiran demokrasi jiran jiran ini dia rat itu bukan kenal lalu. Baik negar jiran. Wang itu boleh sama anak rata jika majul ke sejiran nak ke setar gajah. Tak koyu antik uat betul mewatu koyu injuru. Turkin malak abiyya Ethiopia ke set hoji investment tira ol charger tum biyya China dursu world bulletin gabase. Hatau male charran hoji investment tim biyya Turki umajru tik ataunis gabas nikun iti dabale erera. Dabalat gabase kanaf lalise kasaun. Investment in biyota ala kan Ethiopia ke setti gegge famature yerod eraf biyya China olantumma qabacha turera Turkin China boda Ethiopia ka setti taus investoron biyya Turki yero amma kana dollar billion tokko fi million dibalama Ethiopia ke setti yota sistu China ammo investmenti dollar million dibasaddeti fi soddomija gotetti investment in Turki Ethiopia ke setti dabalus cerra hoji investmenti kun lamile Ethiopia af umu qatawu dubbatama investment in Turki Ethiopia ke setti tasifte mallaqan kan biyya China calus lakof sinamo ta cerra hoji inni umef kan biyya China cala tiqatawu maddodu Turki gabasera investment in China namo ta kuma torbata mishanif dibashanif cerra hoji yemu investment in Turki ammo cerra hoji namo ta kuma diddamaf dibasagalif qofa umera Chinaan carraa hojii lammiilee Itoophiyaaf osoo hin taane lammiilee isheef carraa hojii uumti jedhamtee himatamti. Akka dhaabbanni Instituutii Addunyaa jedhutti investimentiin Turkii carraa hojii uummata biyyaaf waan hin humneef beekumsaa fi ogummaa uummata biyyaatiif dabarsaa hin jirtu. Beekumsa teeknoolojii fi saayinsii uummata biyyaaf dabarsuun kaayyoo investimentii biyya alaa keessaa isa hangafaati jechuun dhaabbanni Instituutii Addunyaa gabaaseera. Motuman China humna naga eksisu gara Sudan kibbat akkabobbasu maddi odu world bulletin gabase. Kubbaniyan gasa omishu kan motumma China gasa boba Sudan kibba misomsu ke setti ibbenta harka afurtamak jedam gabas odu kanaf alamayyo kanna. Motumman China Sudan kibba ke setti nagenye lammile naga eksisu jeccha duma barakuma lamaf kud afruitti loltota naga egdota dibbatorba ergufa kamurtez kondalit abbata motummota gamto mani toko himan. Ibsikun kan kenname erga odun motumman China kampani wan omisha boba asa ittisuf loltota sa gara Sudan kibbat ergera jedu hordofeti. Dubbiman humna naga egdota motummota gamto mani kan Sudan kibba obojo kontrera gamasanitin hami warani China kampani boba kulkulle sanifi ujumole boba egan boba sira jedu halaniru. Obbo kontreraan akka himanitti humni naga egdu Chinaan yero amma Afrika tergite kun kanjal kabata us dubbatan. Chinaan ardi Afrika ke setti kapitala guddat angalasun sarar kajal kabak abatte akka jirtu kanime olid buletin biyatin Sudan kibba ke settis malaka gudda investigochun hangafumma kabatte jirti. Chinaan boba biya alati bitte gara biya sheti galchitu keessa harkishan Sudan kibba keessa akka argamus gabasni kun erera. Akka tintaltoonni jedhanitti ardi Afrika ke setti Chinaan hanguma malaka she investigocha deemtuun dagettin ishees guddacha jira. Sudan kibba ke setti garewan wallola jiran kan president Salva Kiir fi itti aanaasaani durani Riek Machar akka arara buusaniif biyyoota dhibba godhan keessa Chinaan adadurummaadhaan akka hojjechaa jirtus allafrica.com gabaasee jira. OMN TV OMN TV OMN TV Egan dawatota Kenya kabajamo odun harraf jenne kanuma nagat